Ijoollee Arsii baga nagaan dhuftanii amma booda hin cabne. Warra sikkoo fi mandoo warra daba hin qabne warra bonaaf ganna waan ilmatu hin dhabne warra callaa tuulee gabaa biyyaaf fidu warra cubbuu dheessu warra deega didu warra dhadhaa dhugu akka bishaanitti warra dhaabaan quufu balbala isaatitti biyyeen kee dhaltiidha margi kee ni marga hayyuun kee dubbatee dhuka dubbii argaa. Arsii ijoollee nadhii gammadaa goota fakkeenya dhalootaa ija barbadaa sabni koo hin boqanne adhassi barbaada Oromoon hinduusii gubata siif aada ka lubbuun jiru martuu ni bu'aa siif gadda. Arsii ijoollee leenjisoo diigaa diinni jala dhaabatu ni baqatani fiigaa adhas hin dhaabbannee sabni koo ni dhiiga dhaloonni kaayoo dhaale waadaa kee ni eega caasaa sabaa hin taane kukkuteetuma diiga fakkiin isaa qeerransaa sablammeenis ni beeka. Rabbiin keenya guddaan hidhamaa nuuf hiika. Ilmaan Arsee guutuun fakkii qeerransaati. Gootawwan kutannaan hin deebine duubatti. Anaa miti ragaan Mustafaa Huseeniiti. Ajjeesee du'a malee diinaa qawween baadhu sabni koo dhumaati jedhee dabarsee kenne lubbuu isaa takkitti. Ilmaan Arsee guutuun ka nyaatan finiina ka tokkummaa jeequ firaa miti diina ka Oromoo diigu ofirraa ciniina. Uummata Arsii bal'aa ka gara utaawaayyuu du'ee dhuma malee rooroo harkan dhayu akkas jedhe kunoo kutataan abbaan bayyuu nu Arsii lixaatii miti Arsii didaa jedheeyyuu waan Oromoon hin feene eenyu nurra fe'aayyuu mirga namaan sarbinu kutaa tokko hin ceenu. Waa'ee aadaa Arsii kamimee kamniisa aadaa bareeda qabna langaddinfaa baddicha ka Oromoo nyaatu namaa miti garbicha. Ilmaan Arsee guutuun buburraasee guddata faradoo arjummaa malee hin qaban gadadoo Oromoo biraatiifis ni ta'a irkoo. Lammii koo ijaaramuun nuuf qorsaa dogoggora ta'uufis hin aarinaa wal gorsaa ka dogoggorellee sabatti as deebisaa sabni ijaaramee abdii boruu ibsaa saba gammachiisaa bilisummaa labsaa waan saba gammachiisaa uummata agarsiisaa. Walii yaanna malee wal amannee eessa keenya waadaa gootawwanii waadaa sabaa eessa keenya. Yoo tokko taane karaa dheeraa adeemna kutaa birootiifis ni taana fakkeenya.